Alhamdulillah. Ay rabbii kana wallahi ay rabbii kana du'aa kadhataa bulee beektaa salaataa fajri. Hay bareedumsaan waamaa sitti irratti namni akkuma isin jedhe kotti irraa hanga rifeensaa rabbi waa sitti hambise. Akkasittis manni kee nuti. Kiyya manni maallaquma kiyyaan hin jaare. Anaatu laal oobisee bobeessee isinii fida akka ajaa'ibaatti. Tole daddafeeti. Akka harkaa fi afaan isin gubutti. Taa'eet bareeduuti. Taa'i bareedduu qacoolatti. Bareedduu abbaa manaa kee kasirraan dabbaramne haasa'isi qacoolatti. Are you all my personal dreams? Everything you know. Qaabota wal agarraa amma xiqqishoo akkanatti qilleensa fudhachuu fi na laggabbee sa'a boru sa'a 7 irratti wal agarru. Torba wal agarraa. Mucaan irraa kanuma akkamiiti? Kookeet! Kookeetii! Koo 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 dafii mee haa dafii firraa baasii koo maali lammaan tanaa isa jirti. Koommee ni haasoo xiqqashoo. Hayi kookeet! Agartee gurbaa irraan tanaa? Maal immoo qalbii si fudhate? Hayi nagarree gurbaan. Akkam jaasa? Hayi nagarree gurbaan akkam akkam jaasa? Oggaa akka laaltu ija mirgaatiif ija bitaatiin waan na jaalate fakkaataa bara. Ee anu bara ogguun laalu ooma si jaalatu fakkaata ogguu akkasis ilaalu. Osuma rabbiin naa godhe akkasitti tokkichuma na jaalatu harkee rabbi naa godhe anuu heerumeetiin taa'ami heerumuun fadha. Rabbi siif haa godhuu waa. Waa osoo duwwaan si fuudhe das na jedhaawu. Garuu yoo sirraa hafe inni sun ogguu laaltu maa durriyyee fakkaata. Ayi ati nama tokko guyyuma arrumaa agarree arrumatti badaas tolaas adda baasuu deemta. Dhiisii naa farrisi nama uffataa fi akkanuma laaltee hin murteessaniiti. Garuu ogguu laaltu maan jedhu ogguma lakkoofsi gaafatu sanuu annaa badaa na fakkaata malee. Habibtii tiyya badaas tolaas akkanatti ilkeerra keenya haala shankortee hin laalluuti. Rabbiin haa tolchu jeeti waan gaarii afaan kanaan waan khayrii afaan kanaan haasa'ime duruun balleessite tolchite fixxee bar gurbaa osoo ganaa waluun hafi nunu waluun arkin waluun dubbisin ganaa silkiinu. Garuu booduma hin gaabbiin malee ana ammaan tana sitti himeetiin jira waan naan ga'e hin qabu bakka akkaninna. Haa ta'u waan hundaafuu maaltu na gaabbisee mitiiti. Qoonni kiyyeefiifuu akkanatti dhufee ulaa dhadhaati. Saniifuu mee khayi waan camcam jaan kafuulaan nama ba'u nu barbaadi. Nama taatu silaa duraanuu namuu akkanumatti wal baratee namni maatii taati. Saniifuu haa ta'uti wooma gaarii afaaniin haasawaa afaaniinis dubbachaa tuma qalbiinis waan gaarii yaadaa gaayaa. Duummaati si bilbilee Lakkii bar duraanuu kiyyan kan inni fi bar keessaatiin irraa katabadde malee yoo ta'es anuma faa bilbilaaf ka'a. Meegaa waa hundaafuu ammaan tana ka'eetiin bilbileenii wal baradhaaniititi. Niin bilbilaafuu bagana yaadachiiste. Niin bara. Hayyee fayyadee bilbileef. Waan jumaa walumaan garraa'u. Ani bilbilaaf ittisa sanuu. Oo kookeet. Yaa. Sagantaa wayiitiin qabaatiti. Ammaan yaadaddeetiti sagantaa wayiitiin qaba. Amma bilbiluuf hin dhaqqabu. Niin ariifaddaati. Amma deemee nageetti waa hundaafuu ayaa. Nageetti wal agarra. Akkam beeksisa tun. Osoo isin hin bilbillee faanaatu bilbiluu qabaaf mana kana narraa baatu humna isin daftee. Ani amma ka'eetiin telefoona kiyya fudhadhee waan hundaafuu dawwalaaf mi'a osootuma isiin sun hin dawwal. Amma telefoona kiyya fideetiin jira. Niin hin dawwalaaf yoo. Hello. Akkam nagayaami? Haa hin beekne ani tarra dheertuu sanii bar. Laa ani ta xiqqoo shorra dheertuu sanii. Isin gabaabduu sanii an dheertuudha isaa waliin nu fidde. Laa obboleeyyanii miti. Lakki lakki obboleeyyanii miti. Firummaa uumaatillee walitti hin qabnu naaf isin. Isin hojjettuutiyyaa waa takka firummaallee walitti hin qabnu. Ammaan dura hin heerumne tokkollumaa ganaadha yoon heerumes. Manatti yoon si afeere laaqana irratti ni dhufta. Hayyee bakka sooma 7 mataa irratti kottu siin eegamu. Osoo isin natti hin dhufneef tottolcheetiin isaaf babbareedeetiin isa eegamma. Manaas tottolchee haa akkasitti isin yoo gabbaate hin dhuftu akkas godheetiin eegamma ka'e. Wayii osoon hin baane duratti gurbaa kanatti bilbiluume itti bilbiluu maboodaan itti bilbila. Riskii kiyya wayitaa ittiin bilbilaa dhiisi. Mogabbeeti maan giseen gabbee yoo akka dhufellee itti bilbila. Baane itti bilbiluu. Qoy itti bilbileetiin qalbi takkaan akkasi gabbee bakkaan taa'u isaanis taa'ati. Hello. Haa akkami bareedaa? Nagayaami? Fayyaadha. Na beektee? Ee bar ijoollee lama reefum tana karaa irratti agarte san kaa taarra gabaabduu sani. Maali? Jaartiin qabaa. Duba yoo jaartii qabaatte maaliif karaarra dhaabbatee lakkoofsa dhalaa irraa guurta? Hayyee waa hundaafuu. Hayyee galatoome. Ani illee jaarsaan qaba. Ajaa'iba! Barana anumaaf hin ta'ini. Mee yooma jaarsa nagiyaa naa kennita. Kana yoon kana irra nasiiba irraa harkadhe yoon jee jaartiin qaba. Kaan jaartiin qaba. Jaartii isaan haadha horkooti. Ani illee jaarsa nagiyaa ka qoma furrii ka biligaa nanii rabbi natti haa kennu qaa. Gatiin baafirraa riskii tiyyan dhabu. Arraan tana hedduu hedduu booneetiin jira. Akka xiyyaa tana ganaa hin harkatu yoo du'ee badee hujeetiin abdii qaba. Ammaan tana dhiiroo ol fangeenye. Sa'aatiitti waliif baallamne ga'ee jira. Hin dhufu dhiiroo dafee amma yaadeetiin jiraani. Osoo qaallittiin sun nutti hin dhufu. Wayi har'a akkan harka inni biyya ta'uu baannaan annumaa waan inni hin bareedeef hin jiru hin qabu akkam. Taakka xiyyaa yoo ganaa dhalatee hin harkatu. Meen hin bilbilaaf dhiiroo hin dhufne. Hello? Hai maali gaasiin eegu jiraate fi hokka. Sa'aatiin sii baallame geessee bar. Hai manan beeku ittaasaa miseejii sii barreessitiin jira laalime. Sii bu'aa fooqumaa jisan ulaa duran eegi. Suuqumaa sii barreessisan fuula duran eegi. Anaas si gabbu'aa. Achuma dhaabbadhu ni eegachuma. Niin dhufaanu. Kottu seen. Dhuftee? Maashaallah sirraa tole kan dha'u. Haa si bareedee? Boombi dhooste. Bareedee qofa moo? Kottu ayi. Bareedumsa bareedumsa. Hedduu si toleemi? Na kuffisuu ka'ee mana dugdaa Way kottu mi'a. Hagan hunda bareedaale. Maashaallah maashaallah. Waaw. Haa? Taa'e taa'e. Maashaallah hojjetu ta'e ispooti. Hojjettuun xiyyaara hin jirtu gabbati. Waan nyaattu si fidu. Waan nyaata jette? Ani amma sa'a kan nyaannu gannaan taru. Sima laaluu barbaada simma wajjin gad taa'e. Amma bishaan qofa na obaasi. Waan biraa siin fidu ree. Booda xiqqoo turraa dura. Haa bishaan maalitti gootaa miti juuzaan siif dahee. Juusa jettaa? Bishaan harka keetiin qicamee as dhufu iyyuu juusa caala. Bishaanuu nagaa bishaan qofa naaf birciqqoodha. Erga jettee bakka bishaanumaan siif dahaa. Tole ayyee. Maasha Allah dheerina itti kenne. Pa! Tana fuudhee ilmoon tanarra dhalu dhedheeraa akka isii dhiira faayoo ta'e dhalu. Ka gaala caalu dheerinaan. Gaala maal ebboo? Gaalli nu gaabaadha isii biratti. Moolee isirraa dhalu saa ta'uudhaadha gaala caaltiyyuu. Maasha Allah. Yaa Rabbi tana tiyyuma godhi. Zarii fi sanyiif hin taate tun. Ilmoo baree dhalti. Taan immoo hojjettu taateen na jana deemti yaa na boontee yoo duraa yoo lakkoofsa gaafadhu. Dhuftee bareeddu. Bishaan siif fide. Wayi wayi wayi. Akkin jedhu. Rabbi gaafa dheerina uummataa qoodu san. Ganda keessa qofa qoode. Maasha Allah. Ta'uu hunda bu'atii gaafa sana isa dhage. Gaafsan Rabbi nu dhagare naaf kaata. Bishaan harkeetiin qicame ni mi'a. Bishaan harkeetiin qicame ajaa'iba mi'a. Simatu mi'a na fakkaate. Rabbi si mi'eesse, si dheeresse, si bareechee si uume. Maaluma sirraa hambise? Wayi qabeenyas rabbiin naaf kenne alhamdulillahi. Bareedinaas naaf kenne, dheerinaas naaf kenne, waan hunda'uu naa kenne. Anaan amala bareedaa rabbiin naaf kenne. Amala taanaan amala bareedaa rabbiin naaf kenne. Amma gaa waa hundaa'u alhamdulillahi rabbiin naaf kenne. Atis dhufteen siin jaa kunoo. Carraa qabeessa mucaa fakkaatta wallaahi. Alhamdulillah. Ay Rabbii kana wallaahi ay Rabbii kana du'aa'ee kadhataa bulee beektaa salaataa fajiri. Hay bareedumsaan waamaa sitti hirti namni. Akkuma isin jedhe kotti irraa hanga rifeensaa Rabbi waa sitti hambise. Akkasittis manni kee nuti. Kiyya manni maallaquma kiyyaan hin jaare. Keetuma Ee kiyyuu. hin heerumne. Laa hin heerumne. Eenyu wajji jiraata ree? Hojjettootuma kiyya wajjin hin jiraadha. Hojjettoota kiyyaa Ee hedduu qabdaa yoo takkittiin ala? ee hedduun qabaa. Tuun rifeensa qeensa narraa tolchiti. Eessa kutarreen? Ammaan tana boqonnaa kenneetiifin deemanii takkittumatti naa wajji argite san Hojjettoota hedduu dira san hundumaa irraa goota ree? Hayituun mataa fi qeensa kana faana irraa tolchiti. Tun qaama kana halkan halkan kaana shukkumti. Akkasitti amma tan naafisii wajjin agarte sun mana naddafti. Akkasii. Dhageettaa amma booda hojjettuu takkittii mana qulqulleessitu uffata sii miiccu malee ta biraas hin barbaachistu. Maaliif gaa? Ta qeensa sirraa muru, ka rifeensa sirraa ciru, ka duute sukkumullee, ka jilbaaf duute sukkumu. Anuu si gaa dubartii sun caalaa tolchee sukkumaan. Tole kanaafuu Rabbi ima siif Rabbi ima naa hire bareedduu akka ta'ettan. Maal jettare? Ani takkitti ma argeen alas si jaaladheeti. Takkitti ma argeen alas si jaaladheeti. Ati hoo maali adda sila akkamii? Heerumuu fedhii qabdaa? Amma natti heerumtaa reeti? Eessatti hin heeruma? Yoon sitti heerumuu baadde maal godhuufin asitti si yaame? Umarraa jaarsan kee si wajjin gala mana kanaayyuu hin bahu. Laa arrarraa miti. Maa? Abbaan kiyya asuma jira. Abbaan kee si reeti? Abbaan kiyya Ameerikaa jira. Garuu nama na eegu asitti godheetti jira waardiyaa jechuudha. As godhee jira waardiyoonni suni waan akka dhiirti mana kana seentu hin ayyamanii. Saniifuu guyyaa siif godheetiin ka'a. Yeroo na siyaame guyyuma guyyaa haala mijjeessee ni dhuftaa akkasitti deemta. Achi booda immoo anaatu haala mijjeessee akka wal fuunu anaatu godha. Tolee rakkoo hin qabu bareedduu tiyya. Akkatti yoo ilaalu daa'ima illee fakkaata. Harki teetu ta daa'ima ganaa umriin 8 qubni kan kee. Waa maashaa Allah Rabbi malee. Hojjetuuf jinni si barbaachistu akkasitti wanni jettaa si galee rakkoon takka hin jiru sin jedha akkuma asitti sa'a barbaaddetti. Abee? Tole mi? Tole. Maqeetiin laaqana si godha osoo haasoftuutu dadhabde. Laaqanetti? Atiin tun bareedduun tun anaaf laaqana laaqana. Hojjetuun teessee dhufteeti isiin haa dheessitu maal gootaa dheessitaati? Obboleetti mee laaqan nu dheessu seeniti maxxansa seeni. Haa inni dhufte. Dhuftee isiin haa dheessituti. Kai mee egaa boqonnaa fudhatte boqonnaa fixxee dhuftee miti? Wal barannaati anuma booda abbaa mana kanaati. Deemiti mee laaqana kan dalagamee jiru san yookaan oo isiitii nu dheessi. Taa isiin haa dheessitu ati maal gootaa cinqamta? Haga mana wajji cinqamu jirtaati. Gattaa gattaa inni dhiyeessaati laaqana. Laaqanaan isin dhiyeessa abbaa mana kanaa. Akka ajaa'ibaatti isin dhiyeessa. Abshir isiniif hin dhiyeessa. Taayi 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 kaasatti deemta. Ani hojjettuun osoo jirtu akkamitti ati kushiinaa dheeyxee laaqana dhiyeessita. Taayi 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 anaatu laal oobisee bobeessee isinii fida akka ajaa'ibaatti. Tole daddafeeti. Akka harkaa fi afaan isin gubutti. Taa'eet bareedduuti. Taayi bareedduu kacoolatti. Taa'eet. Bareedduu abbaa manaa kee kasirraan dabbaramne haasa'isi kacoolatti. Hojjettuun akka yoo ta'u magaleeti. Hojjettuu nagaa qabdi. Hojjettuu qashtii qabda. Dhiiroo akkuma ani hin qaanofnee fi laaqanuma sanuu fiduuf gabbaate moo maal godhuuf gaate dhiiroo? Hojjettuun ta'e qashtii. Homaa ati qashtii taateef amala hin keessarraa fudhatti. Homaan taa yaa rabbii dhiiroo maaluma na godhuuf baate? Dhufti hojjettuun ta'e maashaa Allah maashaa Allah. As wayya moo asirra isinii wayya moo as wayya? Achuun wayya achuun wayya. Lafa nyaattanii? Ee lafuma Lafa nyaachuu beektanii? Hin beekne. Hayyee. Tole. Cimtuu uffata illee jira dhufti hojjettuun ta'e. Maashaa Allah. Dhiiroo namaaf jecha akkana taate. Wayii akka uummattiin jazaasii kana ofirraa kaffalaaf yaa rabbii kiyya. Maashaa Allah fidde hojjettuun ta'e. Oh istee? Bobeessee jala si deeffiti. Malaa gadi nyaannu harkaan nyaanna deemee wanni nu fidi bishaan harkaan nu fida soo dhiqanna. Shookaan nyaachuun beektanii? Harka nu wayya. Haa. Akka tolchinee wal gorshinutti Hayyee taate. bishaan harkaan nu fide. Hayyee. Isinii fida. Alhamdulillah uff rabbi mana kenna abu. Jaartii tujjaara ta hojjettu hunda qabdu. Bakka taa'utti na dhiqachiiste na nyaachistu. Alhamdulillah. Nama rabbi naa kenna jaartii abu. Bareeduti. Yaadii kaa. Qasitii. Fiddee bishaan? Bishaan baata? Ee. Fide. Haymeen tololati. Ol ka'i. Dhaabbadhu. Meeqatti akkaan bitanii beektaa kana? Meeqatti akkaan bitanii beektaa? Huccuun ati uffattee teessee itti na ajajju tuni dooraalaan bitantee riyaalaa miti. Laal kanaan na dhuftee defi qabi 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 qabi. Kanaan na dhuftee kanaan narraa baataayaa. Dhiifama naa godhi ayyaan teenya. Dhiifamaan sii kun ayyaan tiisan. Wayii dhiifama naa Ani godhi hojjechuu haala si taati. balleesse. Bahina isin jenna. Lamman ittiin deemu. Huccuu tana baasiiti ularra kaa miskinni afratu. Bahii isin jettan atillee furachuu hin qabdu. Manni kiyya hin jenne? Manni keetii kaybee jala. Wayii dhiifama naa godhi. Manni keetii kaybee jala. Isiiti. Keetii isin jee kaybee. Manni keetiiti. Kee nuti. Kaybahii isin jee keeti. Dubbiin akkam akkam? Intal? Akka akkama. Hojjetu yeroo hin jenne? Qabii feestaalaa fi si qabii kee fuudhi deemi. Hojjetu yeroo hin jenne isin? Rabaan isin hin jeeban. Hin baanaan? Daqiiqaa lama bichaan isinii qabaa yaan qadhaabbattanii haasoftan. Daqiiqaa lama. Lafa kaa burcuqqoon dooraalee meeqaan bitamte? Osoo juusuma sana dhugee jira. Qabatiilee. Hin qabu. Duraanis kararraa na fitte. Dhiifama naa godhi anaatu si balleesse. Dubbiin akkan barbaadu. Os! Dhugaan isin jee os! Wayii ani balleessuun ni jirti. Os isin jee badi miti ni beekuti na dhageessifi ni maati. Laan nyaata kana saarraa fixeennaan atis abbaa manaa atis haadha manaa ani hojjettuun daqiiqaa takka asitti isiniin argee isiniif. Hin baatu asii. Dhaabbatee na eebbisa. Ija burdii goona. Haadha manaa abbaa manaa hojjettuun ta'e dhufte. Ee ani hojjettuudha. Isin haadha manaa haa abbaa manaa hojjettuun tiyyalleen hojjettuu na gooteeti. Jaartiin qaba jaasanuu silkii keessaan. Hojjetti namichi dhufitti. Neegi haa isa dhiistee deemta. Na eegi. Eessa deemu adda silaati? Haa si jalaan deema haa duuba isa. Mana qaba hojjettuu qaba naan hin jenne? Eessa nama hojjetamte? Hayi si jalaan deema haa. Mana qaba naan hin jenne duraas hojjettuu qaba hin jenne? Haa duraa qoyi mana barbaadde moo ana mataa fi jala barbaadde? Guututti barbaade. Adda kan kee garuu sitti na jiru. Wajjin dhufne asumatti hafeeti. Adda kee dhufee adduma kee deemuu qaba. Hin deema haa anis Adduma jalaan. kee dhufee adda kee deemuu qaba. Na wajjin deeminaati. Hayi lalee dhiistee deemta duuba.